Daawwattoota keenya kabajamoo akkam jirtu bakkitti argamnu magaalaa guddittii ministootaa Saint Paul jir gamoon bira dhaabbataa jiru gamoo African Economic Development Solutions hundeessaa fi pirezidaantiin dhaabbaticha kanaa waa'ee dhaabbaticha kanaatii fi akkasumas konferensii dhiyeenya kana geggeessuuf deeman irratti dhahamsa addaa isiniif qaba isa wajjin turtii gaarii qabaadha. Akkam jirtan maqaan kiyya gannanee burqaa galgaluu jedhama hundeessaaf pirezidaantii CEO African Economic Development Solutions. Waldaan keenna African Economic Development Solution kan hundeeffame bara 2008tti tajaajilli nu kenninu leenjii guddina daldalaa gargaarsa teeknikaalitii fi liqii fi waan kanneen kan fakkaatan kennina uummata keenna uummata Afrikaa kan biyya kana jiraataniif. Dhaabbanni keenna bara 2020tti konferensii National African Leadership Conference kan jedhu kana dhiyeessaa ture. Barana muddee 9:10tti yookaan Disembarii 9:10tti dhiyeessina online virtually dhiyeessaa jirra. Namni hundinuu affeerameera. Namoonni National African Leadership Conference kanarratti hirmaachuu barbaadanii www.ads-mn.org irratti rejistirii yookaan galmaa'uu hin dandeettanii namoonni rejistireeshinii kana kaffaltiif hin dandeenye iskoolaarshippii waan qabnuufi info@aeds-mn.org nu ergaa koodii rejistireeshin koodii isiniif laanna akka iskoolaarshippii argattanii fi rejistireeshin foormiin ammoo kan itti argamu www.aeds-mn.org/eventii irra jira sanitti galmaa'uu dandeettanii hundi keessanuu affeeramteettan. Keessumoonni affeerreerru namoota beekamoo kan ta'anii Piroofeser Laalumbaa, Piroofeser PLO Laalumbaa kan Afrikaan hin qabdi jennee yaadnu keessaa tokko kan ta'anii hirmaatanii guyyaa muddee 9:10tti isin arguuf abdii qaba fayyaa ta'an nagatti.